magalaa baatutti proojektoonni misoomaa 26 birrii miiliyoona 200 fi miiliyoona 20 waliin ijaaraman afayyaa'ichaa fi oromiyaa addee sa'aada abdurahmaaniin eebbifamaniiru. Akka gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii magaalaa baatutti jidduu galli gabaa kuduraa fi muduraa waajjirri kantiibaa proojektii seensa magaalaa miidhagsuu manneen fincaanii hawaasaa kanneen eebbifaman keessaa'i. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa baatu obbo Ahmadiin Ismaa'il magaalaan baatu qabeenya uumamaan badhaatu waan taateef waan muraasa hojjennaan badhaadhinammaatti mirkaneessuu ni dandeenya jedhan. Bara darbe miiliyoon 114 bara kana miiliyoon 220 ol dachaadhaan daballee hojjechuu kan dandeenyeef uummanni keenya mootummaa keenya cinaa dhaabbatanii. Badhaadhina cinaa dhaabbatanii laphee keessan keessatti qabatanii uummata keenyaan wal qabannee dargaggeessa keenyaan wal qabannee mootummaa keenyaan wal qabannee hojjenne jettanii itti amantanii waan hojjetaniif bu'aa kan bira gahuu dandeenyee jirra. Proojektoonni hojjetaman fayyadamummaa uummataa kan mirkaneessan irruma caalaa immoo fayyadamummaa dargaggootaa irratti kan xiyyeeffatanidha jedhu. Misoomni hojjenne kamiyyuu ulaagaan madaalli isaa inni jalqabaa. Fayyadamummaa uummata keenyaa hanga mirkaneessa kan yeroo isaaniin isaan shalaguu danda'u irra jiraata jechuudha. Kana keessatti fayyadamummaa uummata keenyaa keessaa qaamni olaanoon humni oomishaa kan ta'e dargaggeessi keenya fayyadamummaa pirojektii kanarraa hagam fayyadamee jira. Misoomni kun hagam dargaggeessa keenya fayyaduu danda'utu irra jiraata jennee ulaagaa madaallii keenyaa isa jalqabaa godhannee hojichaati kan jiru. Afayyaa'iin caffee Oromiyaa addee Sa'aadaa Abdurahmaan magaalonni jiddugala milkaa'inaa fi galmoota badhaadhinaati jedhan. Magaalaa baatutti proojektoonni ijaaramuun eebbifaman oomisha magaalaa baatutti beekamu fayyadamummaa isaa dabaluuf gahee qabaa jedhan. Magaalli baatuudha. Magaalaa waa hundaan badhaatuu taate haala mijataa qabdu magaalaa Finfinneettis dhiyeenyarra jirtu oomishni naannoo kanaa gabaa irratti barbaadamaa kan ta'ee fi oomisha filatamaa ta'uusaatiin. Haalli mijataan akka mootummaatitti bulchiinsa magaalaatiin har'aan tana hojjetamee dabarfame kun akka carraatitti dargaggoon keenya imaaxaan keenya dubartoonni keenya fayyadamuudhaan gabaan baatuudhaa wanni barbaadamu hundinuu garanarraa akka gabaaf dhiyaatu gochuu keessatti. Geen keessan guddaa. Uummataa fi hooggansi waliin qindaa'ee hojjete gaafiin bara hedduu deebuu danda'as jedhan. Mootummaanis gaafilee uummataaf tarsiimoo baafachuun dhawaataan deebisaa jira jedhan. Uummataa fi hooggansi waliin tahee waan karoorse yoo raawwachaa deeme amantaan uummanni mootummaa isaarraa qabu dabalaa kan dhufu waan ta'eef waggoottan sadan kana keessatti hojii hanga ammaa hojjetamaa tureen hojiin boossaan uummanni keenya waggaa waggaan piroojektii hojjetame rivaanii kutuudhaan hawwiidhaan eeggatu. Isa guddaa fi gaafiiwwan bara dheeraa yeroo yeroodhaan deebi'aa kan jiran ta'uu kan agarsiisudha.